Rabbii kootti hirkadhee asirraa jalqaba. Namni gargaarsa isaa qabaan nama laba. Alhamdulillaahi tola Rabbii jaba. Waan khallaqe maraa isa quba qaba. Wamanni naa kenneen dubbadhe arrabaan. Kan kootiin gabbayee hadhumaan dhageettii qaba bakka uummanni Oromoo na dhagaha jaarsa kiyya san akkas na godhe dhee asirra baasuu hin qabu. Laazima obsuufii qabaan. Maaliif kakaleetu obsinee asii hin geenye laazimaa miti iccitii abbaa warraa ofii asirratti haasa'uun obsuun barbaachisaadha. Namni hundinuu amala garaagaraa qaba. Warri himachuu barbaaddanillee himadhaanii jechuun namni hundinuu haga beekumsa isaa haasa'a. Ani haga beekumsa kiyyaa haasa'e. Jechuun an kan kooti kiyyarraa haasa'adhe. Haa ta'u malee iccitii mana ofii. Maal naan jette koomantii wabii Oromiyaa maaliin onneeti naan jette naa yoo andoo gongore indoo gongore mee yoo andoo gongore dhiifama naa godha na of kolchaa abbaa warraa keessanii mataa irratti baadhadha iccitii isaa iccitii jaarsa ofii gonkumaayyuu hin baasinaa wallaahi billaahi ka dhugaa isiniin jedha warabbal kaaba yoo inni fooqii kanarraan isin darbe jechuudha Ati dhalattu maa si ga'e dhala dhala dhalattuu eessaa tettee maa na gaafatta kana kan itti naa deebisi naan jettu an Oromiyaa keessa dhaladhe guddadhee amma Kaayiroo jira maqaan kan koo Siifuu Nuuraddiin yookaan Hanaan Nuuraddiin jedhama dhalattuu Oromooti abbaan warraa kiyyaa maqaan isaa Amaan haati tiyya maqaan isii Moominaadha biyya koo ammoo waraqaa eenyummaa naa baasuufi miti maaliif sitti himan hin jaaladhu namni yeroo biyya kiyya na gaafatu muknaatu manzaranyaa miti Warra zaranyaa qofatu maal rakkoo qabare. Nama nama rakkoo hin qabu ani hin jaaladhu ana asirratti. Yeroo meeqa hime ani egaa silaatii ganda kiyya himaa hin jiru. Hin himaa jira akkoo. Innaa akkasii yoo dogongore na hofkolchaa. Namni hundinuu gaa uuma akkuma beekumsa isaa namaa qoodallee an haga waan beekurraayi innaa waan ofii kiyyaa jaaladhurraayi waan gochuu jaaladhurraayi innaa inaafuun woma jiru ta'eeti inaaffaas yoo baay'istan yeroo baay'ee miitanii deemuurra miidhamtanii deemuu isin wayya sii galee yoo ilma namaa tokko miitee deemte ati miitee ni deemte waan ta'eef waan ati sababaa hadha miiteef boruu ammoo isaaf hin darbaafi. Ati ammoo isarra isa miitee isarra ejjettee deemte waan ta'eef wallaahi laazim haqni ilma namaa keessattuu haqa jaarsaaf jaartii si galee gaafa inni ammoo hiree gaarii bultii gaarii ijaaratee jiruu gaarii jiraata ayii osoo kalees akkas godhuu ni baatte jettee gaabbita saniifuu yoo inni ammoo si miidhee deeme situ hiree gaarii jiruu bareedaa jiraatanna rabbiin nama haqa ilma namaa eegu rabbiin nu haa godhuu nu hundaayyuu. Rabbiin waan yaanne niyyaa keenya galmaan nu haa gahu. Hireen nasiibaa Rabbiin bultii barakaa qabdu bultii keeyrii qabdu Rabbiin isin haa ijaaru. Bultii halaalaa. Akkasuma ammoo ilmaan barakaa qabdu ka haara itti galfattan Rabbi isiniif haa kennu. Nama eebba haadha ofiif abbaa ofii qabu Rabbiin isin haa godhu. Ani kan kooti gaa kun ani citii kan koo asirratti an wannummaan asirra haasa'u yoo jiraate akkuma duraanillee isinii hima. Ijoolleen kan koo beela'uu dhabuu, ijoolleen kan koo rakkachuu dhabuu, ani Rabbiin fayyaa kan koo nan qabin, isinii galee? Akka ana nan nukkubne, akka ammootuu ijoolleen kan koo hin beelofne, kana qofa naa eegaa malee waan biraa amaan eessaan bahe achiin bahe kana uffate sana uffate jettanii natti hin himinaa. Rakkoo hin qabu sun. Muknaatuu an of beeka waan ta'eef waan akkasiitiin an waan akkanaa gurri kiyyallee hin dhaga'u maaliif an sa'aatii kana ilmoo koo galmaan gahachuu ilmoo kan koo beela baasuu maaliif haati ilmoo ofii guddifachuudhaaf galmaan gahachuudhaaf tattaafatti malee ani yoo amaaniin illee ari'ee yoo ilmaan illee ari'e akkami jiraadha reeka ilma dhiiraa tikko ilma dhiiraa eegdee hin baastu rabbiin si haa eegu rabbitti kennattee tawakkalta lallaa jettee waan sirraa eegamu gochuu bakka ilmoo kan kee guddifachuu qofa. An sa'aa kana keessa nan gashu wanni tokko iyyuu waan ilmi namaa narratti na godhu. Nama na zallame rabbiin isa haa zallamu. Nama ilmaan kana laalaa dhufee bultii kan koo diige rabbiin bultii isaa haa diigu. Rabbi isa haa zallamu. Maaliif an miskiina waan ta'eef an isa eegee hin danda'u kanaafuu na jala dhuftanii hin fuudhee asiin bahee achiin bahee asiin kutee kanaan kutee minaaminii naan hin jedhinaa. Akkas isiniin jedha warri gastii argataa jirtan ammoo Yoo isin seensise isin seensisa garuu gastiin nama seensisaa hin jiru. Yoo haasaa kan koo keessatti dogongore በጣም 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 ወፍራም ይቅርታ እላችኋለሁ የኔ ውድ ቤተሰቦቼ። ማዳም ቅመሞቼ natti naarinaa yeroo baay'ee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Abshir haadhoo kiyya bakka sagalee kan keetti bukeetti sagantaa kenna. Tokkollee siif hin yaadu. Haasaan waa tokkollee hin dhagahin. Namni koo waan barbaade haasaa beekta. Waan hin jirre kana kalqa wallaahi. Kanaafuu ati haasaa nama tokkollee hin dhagahini. Zim jedhi fataa jedhi jiraadhu ishii maamii koo. Hayyee Wallaahi hedduu bareedduu. hedduu tokko si jaalladha. Wallahi indee osoo Oromoo ta'u indee Amaara isaaf iddee lakkuuyyuu dhalchiti tokko dirqiin dhalchiti bara kadhatte. Mee Amaara ijoollee lakkuu dhalchite takka harkitanii beektanii dhageettanii dhageenya wallahi ani Oromoo balkaaba dhageetu hin beeku garuu tokko ijoollee miidiyaa seefuu faan miidiyaa seefuu irra dhiyaattu sana ijoollee as garuu doolaara miliyoona meeqa guuraniif sana ijoollee lakkuu lama xixiqqoo warra jaamaa sana hin beektanii sanniin qofa argan sunuu Amaaraadha. Oromoo ta'uun ooltu dhokattee Gondarii galte malee. Rabbuu bofa beekee luka dhorkateedhaan bofti osoo luka qabaate addunyaa kana hunda hiddee fiigda sila. Saniifuu Amaarrillee akkasuma osoo sanyiin jaraa akka Oromootti baay'ate silaan hin jiraachiftu. Saayikoon keessammaa fageessee hin yaadne isaa. Thank you. Mucaan kun hangafa maqaan isaa Huseen. An qoosuuf jira malee yaa Rabbiin Amaara Oromoo jedhee hin kennu jijjammara. Yeroo tokko tokko qoosuun bareeda sun kennaa. Rabbiin hin beeku isin na gorsa maashaallah. Sila akkanan na laaltan daa'ima waggaa 15 isiniif fakkaadha moo akkuma warra kaanii ani waggaa 18 jedhee happy birthday kiyya akka kabajadhu barbaaddan. Ani koo nama guddaadha alhamdulillah. Nama maatii ja'a tajaajilaa jirudha bar. Hin qoosaa jira malee maal hojii rabbiif hojii namaa ta'uu maal wallaala. Jira wallahi alhamdulillahi rabbil alamin. Galata rabbi. ምክንያቱም afaan kiyyaan qoosee afaan kiyyaan haasa'ee badii an godhe san rabbiin ana gaafata malee si hin gaafatu waan ta'eef rakkoo hin qabu. Ishee akkasi. Egaa qoosaadha siin jedhee naan qoosaan akkasii hin jiru naan jette egaa an mirga qaba waan fedhe haasa'u. Daa'imman laalee dhufee bar amma laalee dhufe barri itti cufee jira waan balleessan dukkana keessa jiran akkasuma bakka isaatiin hirriba isaanii geenyaan nyaachisee shaaworii seensisee daqiiqaa 30 afaan keetiin kottu. Ati abukaadoo uummata Amaaraatii sila wuci gazi qoonjee. Hin rafanii nyaata nyaatan shaaworii seenan rafan. Wayye daqiiqaa 30 40 tattabatanii nyaata nyaatan sana of keessaa yeroo balleessanii kaanu aannan kennaaf. ምክንያቱም akkuma irbaata nyaatanii noo aannan kenneefi hin cinqaani. Ammoo wanni soogidda qabuuf aannan walitti yoo meeksii meeksii ta'e hin haqqisaan. Kanaafuu nyaata san nyaatan san of keessaa fiiganii tattabatanii xiqqoosii yoo jedhan huleessee aannan kennaafi aannan san qabattee dhuydii ganama sa'a sharaa gaatii jechuudha. Mucattii Arsii Lixaa Shaashee. Ayii lakkuu hawwite wallahi rabbiin si haa badhaasu waan danda'anne dandeettii isaatiin waan ati barbaadde hunda isaa rabbiin siif haa guutu. Miskiin wallah madaam qimamochiin tiyya bar ilmaanumaaf rakkatte. Iskii copy link naa godhaa please 300 isin hafe. Rabbii kootti hirkadhee nasirraa jalqaba. Namni gargaarsa isaa qabaan nama laba. Alhamdulillahi tola rabbii jaba. Waan khallaqe maraa isa quba qaba. Wamanni naa kenneen dubbadhe arraba.